dargaggeessi sirbee darraasise awwee darraasise lakkii sirba qabii kan sirba nonnanne lolaatti sammasu birraan bariyee ani guriin arge ganyaa takka qabna kan yaabbatamu hidhu ganyaa takka qabna kan yaabbatamu hidhu ani guriin arge gadee bishaan nu hidhu ani guriin arge gadee bishaan nu hidhu birraan kala jaalata Uroo konna uroo eebbannani kan wal madii qottu dhuftee ijoolleen teenya yaasha'ee biyya kan wal madii dhaltu birraan kana jaalata birraan kana jaalata asoobeetti gooyaabi odoo ultabardige odoo ultabardige kaloo yeetee tolee tolee yaa maskalo salaaletti galla salaaletti galla salaal gandanaki nulachi jaalatu sobeeti yaballo walitti nunaki salabe obeeku obee obaloni biiti yamaalo began begara walitti nunaki yemaskalli yogaada nufa maskalli yogaada nufa bogo marata do fardi jiru lafo garam shakim bilileda sobariya bilileda akamiti kavde yamasalo amake akamu yamasalo ayole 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 mogeeto ogeeyo baaloni foolishii urgoofte akka jorqaaloomi dargaggeessa mayyaa yagoota si wayya akkoon gundoo bittee boqqolloo soruufi anaan lakkiyyette eenyuutti toluufi sagalee ganda bultii kana jaalata
Dukkanan deemini mandureetti fuuta ofiina tuttuytee dubbiinatti fuuta. Ofiina tuttuytee dubbiinatti fuuta gerara maalla gorsu nayyuu garaan nan obsuuyi. Nayyuu garaan nan obsuu jedhii yaabbadhu laftirraan gadeedha fardi kooraan qabu. Kokkolfii taphadhu yaa ijoollee Oromoo garaan madaan nafu siin jetti maaloo. Shananana itti biifan malee sibiilli finiinuuyi. Itti biifan malee yaa ijoollee salaalee sibiilli finiinuu itti nyaatan malee itti dhugan malee garaan hin diriiruuyi. Garaan hin diriiruuyi. Odoo dhabuu baatanii koodee gaafa marii abbaa gaafa roorroo haadha gaafa qoonqoo farda gaafa guskii. Farda gaafa guskii qawwee gaafa tuskii maal wayya. Jijjiga manan godhu hinuman diiga malee gadee hiriyaan godhu yartuu hiriyaan godhu alagaa firan godhu ittumanni isa malee luuchaa mataa gootaa qaqqabaa balleesse yaa waa galata kee kanarraan nu geesse siin jetti maaloo. Way.